Assalaamun alaikum wa rahmatullah. Kun sagantaa keenya seenaa seenaati. Akkuma yaadatamu kutaa dabre keessatti Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaa Yusuf al-Fihriidhaaf xalayoota hedduu barreessaafii ture. Kottu aangoo harka kee jirtu sana akka inni nagaan jiraadhu waan jiruun. Duuba Yusuf al-Fihriinis waan kana kan nu hin barbaanne. Kanaafuu isaan lamaan wal qunnamanii duula walirratti banuun dirqama ta'e. Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaatis jahaza jeyshahu wa dhahaba ilaa meydaani alqitaal. Waraana isaa duula isaa qopheeffatee iddoo lolli itti qophaa'etti dhaqe. ولكن ومن المؤسف حقا أن يلتقي المسلمون بسيوفهم. Wanni haalaan nama aarsee onnee dhiiga cobsee imimmaan dhiiga roobsisu muslimtoonni lamaan waan faayidaa hin qabneef jecha hoggusee fi walitti baafatanii dhiiga walii dhangalaasan. Wanti kana caalaa nama aarsee nama gaddisiisu tokkolleen hin jiru. Kanaaf Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaa akkuma dirree waraanaa dhaqeen waraanni isa duubatti hiriiree jiru dubbii takka dubbachuu eegalan. Duula kana gubbatti yoo Yusuf al-Fihriin kan injifatu taate laalaa farda Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaa farda haalaan fiiguu qaba. Qaallichi kun asitti nu gatee ifiif baafachuu deema jedhanii isaanii walitti hasaasee dubbatu Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaa dhaqe. Yeroo kana Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaa maal godhe? Gama Abassabbah dhaqee maal jeen? Farda kiyya kana ni gartaami. Fardi kiyya kun farda haalaan fiigee cahu hoodho. Ati farda tana yaabbadhu ani immoo gaangee tee tana naaf kenni je'ee isa bira dhaqe. Yeroo kana Abassabbahis gaangee isaa kennee fi farda Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaa yaabbate. Yeroo kana waraanni reefuun tana afaan saniin jechi san afaan isaaniitii bahe amma maal jechuu eegalan? Lakkii kun murtii nama duularraa dheeysuutii miti abadan qaalichi kun nu dhiisee numan duune nu dura du'a malee jedhanii amantii isarraa qaban agarsiifachuu eegalan. Duuba duula kana gubbatti Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaa injifannoo cululuqaa galmeessisuu danda'ee ture Yusuf ibn Fihrii irratti jechuudha. Duuba osoo haalli kanaan jiru injifatamuu isaanii garraan waraanni Yusuf ibn Fihriitiin durfamu dheeysanii fiiguu eegalan. Yeroo kana waraanni Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaatiin durfamu jara kana jala fiiganii ajjeesuu barbaadan. Yeroo kana Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaa hunda isaaniitiin dhaabbadhaa jee isaan dhorke. Yeroo kana ni aaran maaliif nu dhaabda? Jarri kun bar diina keenya isaan kana fixuu qabna jennaan laa jee lakki. Diinni keessan ka dhugaa bar ummata Nasaaraa daangaa keessan gubbaa tattaa'aa jiru sani. Diinni keessan ka dhugaa jira sani. Jarri kun isin dheeysanii fiiganii muslimtoota daangaa dabre malee mushriktoota miti jarri kun. Jara kana amma ajjeesuun qabdan dhiisaa lakkisaa je'eetii hubannoo amantii Islaamaatiif hubannoo sirrii qabu as gubbatti agarsiise jechuudha. Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaa yaada bilchaata akkanaa kan yeroo dhiyeessu dargaggeessa waggaa 25 tu. Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaa akkuma duula kana gubbatti injifannoo galmeessiseen gama iddoo teessuma qubsuma mootummaa magaalaa Qurxubaa ta'e. Hogguu gaafa magaalaa Qurxubaa gahee naannoo masaraa san dhaqu maatiin Yusuf al-Fihrii masaraa keessa turan. Duuba Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaa hanga guyyaa sadiif hanga isaan meeshaa isaanii qopheeffatanii masara san lakkisanii bahanii magaalaa Qurxubaa keessa iddoo biraa qubatee ture. Ammallee maatii isaa namni tokko akka hin tooyine je'ee ajaja dabarse. Duuba murtii kanaan Abu Sabbaah hedduu aaree haalaan dallane. Maaliif jennaan duraanuu gareen yookaan gosti Yamaniyyaatii fi gosti Qeesiyyaatuun jibbansa waan walirraa qabaniif Abu Sabbaahis hijaa bahachuu barbaade maatii Yusuf al-Fihrii kan ajjeesuu barbaade. Garuu kanarratti Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaa isa dhorke. Waan isa dhorkeef Abu Sabbaah kun haalaan aareetii gamas deebi'ee jaraan waa mari'ate. Maal mari'ate? Ammaan tana warri Yusuf al-Fihrii gareen gosti Yamaniyyaatuun dhahamtee cabxee jirti. Isaan nurraa bahanii jiran. Kanaafuu namni amma nu dura jiru mucaa xiqqaa Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaa kana qofa isa osoo ajjeesne ifirraa meeysine beetii Andalus guutuun harka keenya jalatti deebitii bar waan jedhu isa haasawaa jiru Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaa dubbii tana dhage. فما كان منه إلا أن أسر في نفسه وسكت. Abdurrahmaan ibn Mucaawiyaa hogguu dubbii tana dhagahu fitinaa kaasuu hin barbaanne yaa'ii qabsiisuu hin barbaanne dubbii tana akkuma dhagahetti callise. San booda biyya ni tasgabbeeyse. Warraaqsa biyya keessa jiru hunda qabbaneessee tartiibatti deebise. Bara hijiraa 138 irraa eegalee bara bulchiinsa Umawiyyootaa je'amuun beekama ture. Abdurrahmaan ibn Mu'aawiyaatis biyya Andalus tana waggootii 34f biyya tana seeraan hoogganaa ture. Adliidhaan, haqummaadhaan akka jiraattonni jaalatanitti jechuudha. Haa ta'u malee rakkinoonni adda addaan dhabaman. Bara 34 inni bulche kana keessatti yeroo 25 oliitu warraaqsi adda addaa, fonqolchi adda addaa isarratti yaalamee ture. Duuba taateewwan 25 kana keessa hunda kaasuun isii hin danda'amu. Abbaa takkittii kaasnee mee fakkeenyummaaf haa laalu. Inni kunis nama Alaa ibn Mughiis al-Hadramii nama ja'amu ture. Namni kun ajaja Abu Ja'far Mansuur irraa fudhate. Abu Ja'far al-Mansuuriin kun hoogganaa dawlaa Abbaasiyyaa lammaffaadha. Nama As-Saffaah ja'amutti aane jechuu. Duuba Abu Ja'far al-Mansuur hoggaa Alaa ibn Mughiis al-Hadramii kana gama biyya Andalus ergu maal je'eetiini? Abdurrahmaan ibn Mu'aawiyaa kana ajjeesiiti. Dawlaan Andalus tun dawlaa Abbaasiyyaa jalatti galtee akka bulchitu taasisna je'eeti ergama Abdurrahmaan ibn Mu'aawiyaa ajjeesuu kana itti kennee qajeelche jechuudha. Duuba Alaa ibn Mughiis al-Hadramiinis ergama kana qabatee ardii Andalus seenee Abdurrahmaan ibn Mu'aawiyaatiin wal qunname. Eega wal harkaniis Abdurrahmaan ibn Mu'aawiyaa isarrattis injifannoo milkaawaa fi cululuqaa ta'e galmeessisuun Alaa dirree san gubbatti ajjeesee akka lafa dhahu taasise. Abu Ja'far al-Mansuur yeroo oduun tun gurra isaa geessu sirna hajjii raawwachaa ture ni dhagahe. Qatalnaahu haadha al-baa'is jedhe. Alaa kana nuutu ajjeese, Abdurrahmaanii miti jedhee dubbate. Kana jechuun maal isaati? Numaatu Abdurrahmaanitti erguu jechuun akka waan nuti ifiif ajjeesneeti jechuun dubbate. Alhamdulillahi alladhii ja'ala baynanaa wa baynahu bahraa jeesan booda itti aansee Abu Ja'far al-Mansuur, yaa Rabbii galanni siif haa gahu. Nuufi namticha kana jiddutti bahara godhuun keetuu galanni siif haa gahu jehee dubbate. Duuba taatee tana booda takka Abu Ja'far al-Mansuur Abdurrahmaan ibn Mu'aawiyaa ija hamtuudhaan laalee hin beeku, sharri itti yaadee hin beeku, guyyaa san boodallee shira takkallee isa ajjeesuudhaaf itti xaxee hin beeku. Inumaa Saqra Qureesh jechuudhaan namoota isa moggaase keessaa isa ture namni jalqabaa Abu Ja'far al-Mansuur kana. Abdurrahmaan ibn Mu'aawiyaa kun gaafa hoggansa isaa waraanni biyya Andalus duultoonni qoftiin namoota 100,000 olitti namoota lakkaawaman turan. Akkasumatti Abdurrahmaan ibn Mu'aawiyaa kun galii waggatti isaaf galu bakka sadiitti addaan qoodee hoggansa isaa hoggana ture. Harka takka waraanaaf oolcha, harka takka misoomaa fi hawaasa isaatiif kanna, harka takka immoo yaddakhiruhu linawaa'ibi zamaan. Gaafa rakkinaatiif je'eeti maallaqa kana ol kaaya. Abdurrahmaan ibn Mu'aawiyaa isa kanaatu masgiida guddicha Qurxubaa diinaara 80,000 ol itti baasuudhaan nama jaare keessaa ture. Nama seenaati jechuudha. Abdurrahmaan ibn Mu'aawiyaa haala gaariin, adliidhaan, haqummaa murteessuudhaan hawaasa isaa gammachiisaa nagayaan jiraachaa ture. Daangaa biyya isaa kabajaa isii eegsisee akkasumatti daangoolee biyyoota nasaaraan itti baay'attu waraana irra kaayee akka daangaan biyya ummata muslimaa hin tuqamneef jecha eegumsa taasisaafi ture. Abdurrahmaan ibn Mu'aawiyaa nama salaata jamaa dhaqee salaatu ture. Khaxiiba ture, juma jumaa baheeti hawaasa isaa gorsa. Gaafa hawaasa keessaa namni tokko bu'e janaazaa isaa irratti ni salaata. Dhaqee isaanii wajjii gaggeessee awwaala. Nama akkanaa kana ture. Walumaa galatti Abdurrahmaan ibn Mu'aawiyaa kun waggaa 59 addunyaa tana gubbaa jiraate. Abdurrahmaan ibn Mu'aawiyaa Abdurrahmaan ad-Daakhil jedhamuudhaan beekama. Maaliif jennaan maatii Umawiyyootaa keessaa nama yeroo jalqabaatiif biyya Andalus kana seene jedhamee waan yaadamuufi. Abdurrahmaan ad-Daakhil waggaa 59 jiraate. Dimishqaa fi Iraaq keessa dawlaan Umawiyyaa kufuu isiitiin dura waggaa 19 keessa jiraataa ture. Eega dawlaan Abbaasiyyaa dhuftees waggaa 6 guutuu Abbaasiyyoota dheeysuudhaan waggaa 6 jiraate. San booda immoo gama ardii Andalus deemuudhaan waggaa 34 biyya Andalus tana bulchuun dhumarratti bara hijiraa 172tti magaalaa Qurxubaa keessatti du'aan addunyaa kanarraa boqote. Rahmatullahi alayhi. Duuba du'a Abdurrahmaan Addaakil booda haalli biyya Andalus maal fakkaata? Eenyutu bakka isaa bu'ee biyya tana hogaggeessaa ture waan jedhu kutaa dhuftu keessa wajji ilaalla. Salaaman.